Akkam jirtu hordoftoota YouTube ammayyuu nagaa rabbi isiniif haa baay'atu. Kun torbanitti yeroo lama sagantaa karaa ammayyuu YouTube isiniif darbudha. Guyyaa har'aa sagantaa akkuma koomentiiwwan adda addaa isin naaf laattaniin sagantaa isin barbaachisa yookaan immoo barnoota isin barbaachisa jedhu part 1, part 2, part 3 jedhee hanga dhuma raga'utti yookaan hanga wanta sana irratti isin ga'umsa qabaattanitti isin barsiisuudhaaf qophii hunda xumureen gara YouTube kiyyaatti deebi'ee jira. Innis waa'ee Microsoft Word'dha. Microsoft Word'n maal akka ta'e, maal akka nu fayyadu, akkamiin akka fayyadamnu hunda isaanii beektu jedhee yaada. Guyyaa har'aa garuu home irraa kaasee insertiin akkamittiin hunduma isaallee ribeenoota jiran hunda akkamittiin akkasiin fayyadamuu dandeessanii fi maaltu future akkamii akka inni qabaatu isinitti agarsiisuudhaaf qophii hunda xumureen jira. Mee bakka kanarraa haa kaanu. Akkuma isin beektan Microsoft Word fayyadamuudhaaf jalqabaa Microsoft Office fe'achuun dirqamadha. Microsoft Office gaafa fe'annu wantoonni akka Microsoft Word, Microsoft Excel, Microsoft Access, Microsoft PowerPoint warroonni kun duukaan fe'amu. Erga fe'amee booda bakka searchii keenyatti Word jennee gaafa barreeffannu akka kanatti Word'n ni dhufa. Gaafa Word'n akka kanatti dhufu bakka kanatti cuqaasnee Word'n ni bananna. Word'i erga banannee booda wantoota achirratti hojjechuu dandeenyu tokko tokkoon isinitti nan agarsiisa. Akkuma isin argaa jirtan Word'i 2019dha kanan fayyadamaa jiru. Kanaaf bakka kanatti bakka blank space jettu kanatti erga cuqaastanii booda area kan argattu. Areaan kuni by default gaafa isin Microsoft Word bantan kan isiniif dhufudha. Akkuma isin argaa jirtan bakka kanatti file, home, insert, design, layout, reference, mailings, review, view, help kan jedhaman kun bakka kanarratti meenota argamanidha. Warroonni kun warroota nuyi tokko tokkoon taabii isaa bannee ilaallee Microsoft Word irraa fayyadamuu dandeenyudha jechuudha. By default gaafa nu bannu taabii nuyi direct argannu homeidha. As kanarratti kan nu argaa jirru home'n wantoota adda addaa of jalaatii qabaata. Fakkeenyaaf asuma kana gaafa ilaallu paste kan jettu option activeidha. Format printer kan jettu kun activeidha. Akkasumas illee font style barreeffamoota keenyaa fontii isaa sirreeffachuudhaaf, fontii type isaa, length isaa akkana sirreeffachuudhaaf, barreeffama keenya bold godhachuudhaaf, italic godhachuudhaaf, akkuma kana underline godhachuudhaaf, wantoota adda addaa background isaa jijjiiruudhaaf, colorii keenya ol guddisuudhaaf, xiqqeessuudhaaf yookaan immoo qubee keenya xiqqeessuu guddisuudhaaf, qubee yookaan immoo leeterii tokko ishee colorii isaa jijjiiruuf wantoonni nu fayyadamnu baay'een isa bakka kanarraa arganna. Akkuma kanallee bakkoota kanatti adjustment barreeffama tokko gara center irra gochuu, gara left, gara right irra gochuu, akkasumas illee paragraafii yoo ta'e immoo wal qixxeessuuf kan nu fayyadamnu bakkoota kana ni jira. Adjustment jennee waamuu ni dandeenya. Inni capital listiidha yoo ta'e, fakkeenyaaf 1, 2, 3 kan jennu yookaan Roman numbers 1, 2, 3 jennee kan waamnu yoo ta'e yookaan dootiidhaan kan ibsuu barbaannudha yoo ta'e cireetii adda addaatiin mul'isuu kan barbaannu ta'e bakka kanatti fayyadamna. Bakka kanatti wantoota adda addaa fayyadamuu dandeenya. Fakkeenyaaf listii fayyadamna yoo ta'e 1, 2, 3 jennee alfaabeetii ABC jennee fayyadamna yoo ta'e Roman numberii fayyadamna yoo ta'e bakka kana dhufuu dandeenya. Akkuma kanallee title, subtitleota jajjala gaggala yoo adda addaa qaqqabaanne bakka kana dhufnee wantoota akka kana irratti fayyadamuu dandeenya. Kana hunda kan nu argachuu dandeenyu home jalatti. Home jalatti waan ta'eef wantoota kana sirriitti beekuu danda'uuti qabaannaa jechuudha. Sirriitti beekuu danda'u. Akkuma kana azala gaafa dhuftan heading 1, heading 2, heading 3, title, subtitle jedhanii warroonni jiran kun hundi isaaniillee yeroo content of table baafnu documentii tokkodhaaf content of table gaafa baafnu wantoota nuyi fayyadamnudha. Kanaaf salphaamatti fakkeenyaaf akkam jirta jettanii yoo barreessitanii, akkam jirta jettanii gaafa barreessitanii bakka kanarraa barreeffama kana barreessitaniitu. Barreeffama kana erga barreessanii booda barreeffama kana Word'i kana guddisuu yookaan immoo jecha kana guddisuu barbaadan saayizii leeterii isaa kan qubeessa bakka kana dhuftanii
bakka kana dhuftanii akka kanatti erga select gootanii barreeffama asirra jiru kana erga select gootanii booda bakka kana dhuftanii akka kanatti lakkoofsa ol ka'aasa hanga barbaadan saayizii barbaadaniin filachuu ni dandeessu. Xiqqeessuu guddisuu akkanatti barbaadaniin xiqqeessuu guddisuu ni dandeessu. Tokko inni kabiraan addinaatiif font style isaa filachuu barbaadan yeroo baay'ee standardiin Times New Romanidha. Garuu isin wantoota barbaadan as keessaa bifa barbaadaniin kelerii barbaadaniin akka staayilii barbaadaniin ariaalii kanas filachuu ni dandeessu. Bifa barbaadaniin filuu ni dandeessu jechuudha. Akkuma kanallee wanti isin beekuudhaa qabdanii bakka kanatti fakkeenyaaf bold gochuu yoo barbaadan, italic gochuu yoo barbaadan, under line gochuu barbaadan, qubee kana guutummaa isaa al takkaatti upper case gochuu barbaadan, qubee kana al takkaatti jecha kana al takkaatti xiqqeessuu barbaadan, capitalize each word gochuu barbaadan, wantoota hedduu isaas keessaa fayyadamuu dandeessu. Fakkeenyaaf bakka kana dhuftanii background isaa guutummaa isaa jijjiiruu yoo barbaadan, background barreeffama kana wordii kana jijjiiruu yoo barbaadan, yookaanis immoo tekstii keessan qofa kalerii isaa jijjiiruu yoo barbaadan, inni jalqabaa inni nuyi asitti argine maalidha? Background barreeffama kana kan jijjiirudha. Bakka kana gaafa dhuftan immoo wordii sana yookaan immoo jecha sana qofa kan kalerii isaa jijjiirudha jechuudha. Akkanatti Microsoft Word homii qofarraa wantoota kan argachuu dandeessu. Fakkeenyaaf center irra gochuu barbaadan, left right irra gochuu barbaadan, akka barbaadan bakka barbaadan kaawwachuu dandeessu. Fakkeenyaaf left irra godhachuun barbaade kana, center irra godhachuun barbaade kana, right irra gochuun barbaade kana gochuu ni danda'a. Plus immoo barreeffama kana ergan gara leftitti deebisee booda barreeffamni kun listii wayii dhoote dootiidha yoo ta'e akkanatti ergan godhee booda bakka kanatti inter gaafan jedhu dootii kabraa naaf laachaa deema jechuudha. Argitanii asitti waan barreessa ammas dootiin jedha akkanatti dooti naaf gochaa deema jechuudha. Kanaaf wanti isin beekuudhaa qabdanii homii qofarratti wantoota baay'ee argachuu dandeenya. Akkuma kana bakka kanatti butuuf bakka sanatti butuuf space xiqqoommanni garaagarummaan kanaaf kana maalidha? Inni kuni direct centerii leftiidha. Bakka sadii positionii sadii qofa qaba. Left, right, centerii qofa qaba inni kun garuu xiqqooma ishee bakkuma sanatti duubatti fuulduratti butuudhaaf kan nu fayyadamnudha jechuudha. Fakkeenyaaf bakka kanaatti xiqqoo ishee gara fuulduratti butuu barbaanne yookaan immoo gara duubaatti butuu barbaanne akkanatti fayyadamuu ni dandeenya jechuudha. Inni kabiraan akkanatti wantoota jiran fakkeenyaaf guutummaa row sanaa kelerii isaa jijjiiruu barbaannu ta'e guutummaa barreeffamni kun irra jiru row isaa guutummaa isaa jijjiiruu barbaannu ta'e bakka kanatti teams colors kan jettu kana akkanatti fillee guutummaa guutuutti barreeffama keenya row isaa guutummaa jijjiiruu ni dandeenya jechuudha. Kanaaf walumaa galatti guyyaa har'aa kanan isiniif qabadhee dhiyaadhe Microsoft Word homii qofarratti maal argachuu dandeenya? Homii qofarratti fakkeenyaaf bakka kana dhuftanii sila disable ture katii fi jalqaba irratti yeroo ban ergitaniitu katii fi koppiin disable turan. Amma garuu bakka kanatti barreeffama kana bifa salphaatiin asirra taa'ee koppii gochuu nan danda'a. Ergan koppii godhee booda maaltu active ta'e paste kan jedhudha jechuudha. Bakka biraatti paste gochuu nan danda'a. Fakkeenyaaf bakkuma kanatti deemee hin barreessine paste, bakkuma kana deeme paste, bakka kana deeme paste gochuu ni danda'a jechuudha. Kun maal nutti mul'isa? Bifa salphaatiin homii irra teenye waan barbaanne barreeffama barbaanne cut gochuu, copy gochuu, paste gochuu, kelerii isaa jijjiiruu, saayizii isaa jijjiiruu yoo barbaanne left right yookaan immoo center irra godhachuu akka dandeenyu. Listii yoo barbaachisaa ta'e fakkeenya wantoonni listii qaban yookaan tarreeffama qaban tarreeffama isaaniidhaan kaa'uu bifa salphaatiin akka dandeenyutti nutti agarsiisa. Kanaaf Microsoft Word homii irratti wantoota kana argachuu akka dandeessan akkasiin beektan barbaada. Yeroo gaarii isiniif haa ta'u jabaadhaa. Kun Microsoft Word part 1dha. Part 2 irratti kan kana caalu wantoota isin fayyadan insert irratti maal fayyadamna, design irratti maal fayyadamna, layout irratti maal fayyadamna, faayidaan kana maalidha kan jedhu hunda guutummaa isaa isinitti agarsiisuu nan danda'a. Na hordofaa, comment na godhaa. Amma YouTube sirriitti hordofaa. Afaan keessaniin beekumsa ga'aa mana keessan teessanii argattu. Yeroo gaarii isiniif haa ta'u ulfaadhaa.